Guyyaa kana amma nama qullaa yoo garte akkamiin si dhaga'ama? Asii olii yoo qullaa garte hoo iyyaallumaatu beekaa xuunchaa agarsiisu asii oliin qullaa ganda keessa deddeemaa tunumaatiimi aadiidha maali bobosonee wayii jettee nu bira kutta kana. Daratii kanaa fi kana agarsiifna jedhaniiti qamisa firaa darbanii kofoon deddeeman. Eenyu sobdan? Daratii maal qabna qoonqoo hin quufne takkaa nuti. Maal godhaa kijibna? Warra daratii afuufee afuufee xiqqoo malee gidaara kanaan ga'ullee numan beekaa beeka yaani. Amma namni asii gadi godhatu kanaaf. Waan afuufan fakkaatu namni waan akka fiinyaa afuufanii fakkaatu. Hin beekaa beeka sanillee laakiin namni daabboo hin quufin kun daratii maal na agarsiisa kunoo. Daratii fi irree maaltu jira xuunchaa fi daratii dhiisaa firraa kana sobni kanaa kun hin dalagu baabaa kiyya. Dulloota illee cinqinaa kana dhiisaa dalagaa. Namni yoo asii oliin amma akkana deeme namni hedduu irra laalu. Laakiin hin fedhullee bareedaame wanni kun namallee hin gammachiisu laakiin biruma dabra. Laakiin yoo kofoo fi marxoo ofirraa hin qabaanne namni nama rifachiisa. Owraa jechuun kana. Owraan ulfaataan akka shari'aa Islaamatti jilbaa fi handhura jidduu jedhan. Dhiirumattuu hin beeki dubartiin akkas godhuu ni hin qabdu. Namumti dhiiraa kunu wanni ati uffattu jilba waan jaan sattaruu qabdi. Asiin ammoo handhura sattaruu qabdi jechuudha. Uffanni tokko tokko kaa zamana boodaa kana uffatan tuuttaa ta'uus, jinsii ta'uus, maarroo ta'uus yeroo namni sosso'u hunda uffanni kun gad deema. Mudhillee hidhatuun ni hafte. Kanoo kana namni dur qabattoo waa hidha. Qabattoo illee hagas maraa natti hin fakkaatu. Namni kun wanni kun gad deema. Yeroo salaatalleen akkasuma salaannis namni huccuma saniin salaata. Yeroo namni rukuu'aaf gad ju'u kofoon daranuu gad deemti jechuudha. Qaamni kun gad harkisa. Tishirtiin xiqqaan kun ol deema. Bakki silaa sattaran sun banaa taatee haftana sheekotiin masgidaa loltu dhugaaf lolanii beeku. Maal isaan kofoo namaa maaltu isaaniin ga'ee hin ja'an. Dhugaaf lolan shari'aatu bada salaata kanaaf bade. Salaanni kun alal aqalli handhuraa fi jilba kana jidduu yoon sattarree salaanni hin ta'u. Satri jechuun kana jabaan salaata. Bakka kana laaluun qabduu gabrittii heerumsiifte san dur gabrittiin suni namticha saniif akkuma jaartitii beeku. Akkuma jaartiin laalamti. Har'a immoo eega nama kennite ija tee adaba gootee taa'uu qabda. Jaartii namaati malee firummaa qofaa si jidduu jira ija hin babaasinii jechuudha. Kanaaf ija hin babaasin jedhaniin abbaa manaa kana. Adaba kee godhii taa'e ija hin babaasinii jechuma ta'e kun maal? Wanni asirraa barre wanni handhuraa gadii ta jilbaa olii owraadha jidduun tuni. Owraa mughallazaa jedhanii. Owrallee lama qabaa beeku. Ammaa ta ka ulfaatu jechuudha. Bakka jabduu dhoysuu barbaachisu jechuudha. Duraan ta'us duubaan ta'us jechuudha. Duraan ta'us duubaan ta'us bakki kun bakka dhoysuu barbaachisu. Wanni kana alaa mul'achuun isaa namallee gammachiisuu baatu akkasiin nama hin qaanfachiisu. Nama hin qaanfachiisu. Akkana barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee ilmaanii jechuudha. Ijoolleen namni guddalleen gara irratti akka hin ciifne nama dhoorkan akkana akkana garaan ciisuu qaba. Namni gizee garii namni gariin hirriiballee hogga rafu garaa kana malee hirriibni kan qabne jira gaggombifamanii ciisuu jechuudha. Gammoojjanii ciisuu kana nama guddaa fi ijoolleellee ni dhoorkan. Garaan ciisuu kana. An Yaciish binu Xafqa al-Ghifaari an abiihi qaala baynamaa ana muxxaji'un fil masjidi alaa baxni oduman gaaf tokko garaa garaan ciisuu masgida keessa masgiduma nabii kana sallallahu alaihi wasallam garaan oduman ciisuu namni tokko miilaan akkana na tuttuqee jee miilaan. Miilaan akkana tuqu harkaan miila na tuttuqan. Wayita kana lafaa ol je'ee eenyu uga je'ee laale. Illaanuu maal jechuu ta'e haa inna haa akka ciisa ciisinsa isaanii ciifte jedhanii kaasan namticha. Xiqqaa fi guddaan qabu. Maaliif akka ta'e illee hin jedhan waan shari'aan immoo yoggaa akka walirraan baasanii akka tokko tahuu nama sodaachisaa jechuudha. Saniifuu ciisinsa san dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dur nuti ijoollummaa akkasii yoo cifne nu dhoorkan. Dubri wanni nu dhoorkaniif eda akkasi dubraan lolaniif sooduma deemuu nu agarsiisa. Jarri sun waan qaraane abboonni sun. Dubri akkatti taa'uu qaba. Qab jee takka marcumarra dubri akkana gannaqamee abadan hin taa'u. Nasi galee akkana garaa ol deebi'anii yoo ciisan illee ni lolanii hin ciisin akkatti jedhanii. Nasi galee qajeelfamaa jiraa beekaa gahu humna isaaniitti waan beekantu jira. Wama san dhufnee kitaaba irratti agarre. Akka hirri yoo immoo nam tokko yeroo uzrii yeroo dhukkubsatu namni cinaacha lasaa lamaanitti ciisuu dadhabee garaa gad deebi'ee yoo ciisee waan akkasii rakkoof jecha waan ta'e hin qabatu kun waan beekaadhaan godhani malee rakkoo jecha waan godhan hin qabatu. Ajajee ija qaqqabadhaa jedhe. Guddu absaarakum jedha. Ija qaqqabaa jedha. Nama laaluun siif halaal hin ta'in hin laalin jedha. Waan laaluun halaal siif hin ta'in dubartii sirraa alagaa takka ta fuudhuun isiidhaa siif baqqa'u. Nama rahimaa jechuun nama fuudhni isaa siif hin baqqaane isa fuudhuun shari'atti. Namoota san waan hin tahin nama biroorraa dubartiirraa ija qaqqabadha. Daa'ima jedhanii hin dhiisan. Ijoolluma xixiqqoo sanarraa barnoota kennaa deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walin laaqamiinsi daa'ima irraa eegale kun gaafa guddattees sin dhiisu inni akkatti guddatan kun. Akkatti guddatan kana tolchan isaan. Fadli ibnu Abbaas bulanii gara Minaa dhufan. Oduma akkasi deemaa jirru namtichi warra gammoojjii intala dubraa uf duuba yaabbachiisee deema intala isaa inninis. Namticha kanaa fi nabiin faan addeela walii dhufan. Manil qawmu jedhanii eenyu boo warra isaati waliin jedhan namni hajjuma waliin fidee beeku nama jiha jihaa dhufe warra biyya kanaati. Amma wal gaafata. Namtichi kun intala dubraa eegutti seene. Jara lamaan kana bara eeguun fitinaa beeksisee hundaa'u. Wanni amma dachii qub tokko dhaan kana wanni dubrallee horuu sodaan bineensa kanaa jira ka dubra eegu ala. Kanaa bara baabaa kiyya bara. Warra ija budaa kana ka ijji isaa oggu takka gadi hin deebine budaa hujiif nama qabuu jira. Nama kaartaan harkaa bade GBS'n dira dhawalleen harkaa bade GBS tokkicha dubra koo taasisuu malee wanni biroo harkaa bade. Tuulaa beekni magaalaa tana. Ani bar magaalaa tana beekaa bar. Wayi manaa mesee kaartaan jalaa bade. Warri kun dubra timirtirra mana barnootarraa deema. Ka mana barnoota deema. Ka magaalatti warri ergate. Ka gabbayee ol deemu. Dalagaan isaa dubra. Yoo danda'e ni dubbisa yoo dadhabes ijumaa jala deema. Ijuma hirataa illee hin qabnu beeku. Adatti illee hin qabnu. Ammoo uumaan wal eega jarri kun. Nuti gowwallee ta'uu hin feenu beeku. Abbaa gowwallee ni barbaaddatanii beeku. Barbaaddadha abbaa gowwaa yoo feetan. Jarri kun dubraa dardarri kun waluma eegaa beeku. Miciyyolleen amma hangam takka eegaa jirti Allahu alam. Biyyoo san balaarran keenya. Mucaan ammoo ni laalee jedhu. Miciyyoon laalee jedhu. Nabiin argan sallallahu alaihi wasallam. Warta argan fuula kiyya gamana na deebisan je karaa miciyyoo sanirraa gamana na deebisan je. Dhiisillee hin jeneen afaan hin beeku. Fuulumarraa deebisan. Man ra'a munkaran falyughayyirhu biyadihi jechuun akkan harkaan haa deebisu jechuudha. Fuula kiyya achi na deebisanii je. Ammallee ilaalchattuman deebi'e jedhan. Isaan uumuma fixraa malee shawwadaa fi faranni amala isaaniitiin. Wanni garaagarummaa nuti qabnu amma nuti ni faranna hin mul'ifnu waan kana. Hin laallee bara akkanumatti akkanuman jejjee bara. Miskiina. Ani bare akkanuman jejjee malee maalii waa jee jaa malee numa nama nu beeku. Laakiin warri kun warra haqaati. Haqa kanaa nu keessaa fuudhamee beeknu. Shawwadaa nu mimooriin shawwadaatu nu keessa haa. Guddaa fi xiqqallee mimooriin dhugaa nu keessa hin jirtu. Kata binaan siimaa. Ni laalee jettee ni himta ammaati. Hin himtuu bar. Ammoo itti ooltaa beek ilaaluu. Hin himtu. Haqarra haqa qabaatu irraa namni kanaa kun nama haqaati jechuudha. Uumuma ilma namaati. Namni jarri lamaan kana jidduu maqanaaxiisa wayii jira. Intala garraa. Ni laalee jedhe. Nabiin fuulaas na deebisanii jedhe. Ammallee itti deebi'eetuma laalee jedhe. Na deebisanii jedhe. Ammallee ni laalee jedhe. Na deebisanii jedhe. Hoggu sadi tarbiyaadhaa beeku. Baalage hin jenne hin lolle isaan. Amma si galee silaa amma bu'i amma asirraa lafatti si darbaa beekadhu. Illee numa jaarii beeku. Numa jaanii beeku baabaa kiyya. Hin jenne numa numa deebisan. Suufi tarbiyaa jechuun akkana. Guddisa irratti namni sabbaruu akka qabu. Guddisni kun waan dhiibbaa fi lolaan hin taane. Kana nu barsiisanii beeku. Fuula kiyya ammallee na deebisanii jedhe. Hoggu sadii jedhe. Ani immoo ittuma deebi'a jedhe. Akkasitti labbeeyka nuun jechaa dhufanii jamratul aqabaa hanga darbannutti nuun deemanii jedhe. Riwaayaa Ibnu Khuzeymaa keessatti yaa ilma obboleessa kiyyaa naan jaan jedhe. Inna haadhaa yawmun guyyaan har'a keessa jirru kun guyyaa hajjiiti. Guyyaan har'aa kun guyyaa namni ija fiiga qabate ka qaama isaa haraamirraa eege arraba isaa waan malee dubbaturraa eege guyyaa kana keessatti Rabbiin dilii isaa araaramaa jedhan. Guyyaan shuuf barnoota shuuf guyyaa hajjii umraa wal seena namni. Nama adda dhorkuu hin dandeessu. Namni hundi dirqama isarra jiru bahuudhafi tattaaffii godha. Dhiibbata, as fiiga, achi fiiga. Yeroo kana keessatti ati sammuma gandarraa deemteen san sammuu dubra koo taasisuu san mimoorii dubartii hogga argan qalbii hiruu san yoo mimooruma saniin arafa dhayxe wanni ati hajjitee galtu hin jiru. Kanuma kanaan qalbii tee saafii gootee namuu akka keetitti waa kajeeluu ori'a yoon tahin ija tee qaqqabachuu hin dandahin haqiiqatti nama aqliin fayyaa hin qabne yoo ta'e malee namni nama laaluu dhaqqabuu hin jiru. Kanuma kanaan ree wanni waan hujiiti. Yaa Rabbi akkumatti hujii xiyya fixadhaa malee yeroon ta'anii nama laalanilleen haa jiraatuu baatu. Haa ta'u namni hujjaan yoggaa asii hajju Dhiiraa fi dubri manuma bultiitu adda malee bakki itti bobba'an takka. Akkanuma kanaan bultii dubartiin jihaa tokko bulti yoo fooqii takka irra bulti dhiirti fooqii birooti. Namni kun yoggaa bobba'ee galu waluma dhufa namni. Akkuma gaafa Itoophiyaa jirtuu saniin Makkaa fi Madiinatti illee taha yoo jette wanni hajji irraa galanii nama sodaachisa. Adaba kee gootee ija tee qaqqabattee deemuu akka qabdu. Akkana barsiisan guyyaan har'aa kun nama waa sadii dalagee milkaawa jedhanii. Dhaggeeffadhaa guyyaa tokko ni deemtan isinis. Magaalaan amma dhayne tun Magaalaa iidaa jedhani har'a magaalaa dhageenyu dhufee beeku. Osuma iiddiin gahiin waa bitachuu hin dandeessu bakka huccuu irraa bitan. Koofiyaa fi imaamaa fi bakka mudawwara qamisa irraa bitan. Bakka afur moo shanii seenee ilaale. Salfi dhaabbata namni waa bitu. Namni waa bitu kun irra gidduun isaa dubartii. Dargaggeessi tokko tokko akkanaatu Morokkoo naa kenni jechuudha dhaabbatee Morokkoo maali? Miskiina. Masii galee haawwanii fi dubra shamarra guuree deema haati tokko. Amma achitti salfii san seenneetuma dubra san haadha san jeeyidha dargaggeessichi dhaabbatee. Aadaadha kun amantiidha. Achitti jara sana wajji dhiibbatuun Achumattuu waan alatti nu cinqisan achuma waa'ee eeyna dubruma waa bitu kana lallaalla jedhanii achi jechii rakkisuun amma yoomii as nama laaluun nutti qaalawee nuti immoo ho'i. Namuma laaluun kunuu yoom nutti qaalaweewu ilaa bakka waa bitanii gurguran dheedhee nama rakkifne umrii laalaatu kan jirru karaa kana. Yoom nu qaalawee bar silaa namni Haniifaan dukkaana wayi gurguran. Sheeyni guddaan Abu Haniifaa jedhanii kun naggaadee beeku waa gurguran. Intala takka waa isaanirraa bituu dhufee dhagaa tokko wahirra teeyse as. Waan akka kursii wahirra teeysee hanga waan bitattu fudhattu kursirra teeyse. Yoga isiin bitattee deemtu mucaan dargaggeessi tokko fiigaa dhufee kursii sanirra taa'e. Ka'i jedhaniin. Abu Haniifaan ka'i jedhaniin. Maaliif? Intala takkaa si dura irra taa'e hanga xiqqoo kursiin qabbanooytu irra hin taa'in jedhaniin. Shuuf mee ati ilaali. Hanga kursiin sun isiin irra teesse. Shuuf waan isaan eegan mee ilaali. Kursiin isiin irra turte sun hanga qabbanooytuu hin taa'in. Hanga as ga'utti nuti immoo qaamumoo dhiibbannee qaama keenya ho'isuu feena. Dhiisaa firraa kitaabni kanaa kun kitaaba du'aa. Asii galee umra namuma asin leenjifameet hajjii fi umras dhaqa. Namni wayi samii bu'ee dhaqa kanumaa dhaqa guyyaa tokko. Amma namni deemaatuma jira. Qaburu deemus ni jira, iftaan deemus ni jira. Adabni waa sadii nama dalage qofaan milkaa'a jira. Nama ija fi qaqqabate. Nama qaama saala isaa haraam irraatii. Nama arraba isaatiin hamtuu hin dubbatin. Nama sadeen kanaatu milkiin gala bakka kanarraa jedhanii mucaa kana barsiisan. Waa hedduu hadiisa kana keessaa baranna. Ija qaqqabatuun dubartii halaal siif hin ta'in takka ija gatiitiin laaluu. Ijji akkanumatti namni namni wayii ija hidhatee wayii deema magaalaa keessa akka deemnu namni ija hidhatee waan deemu akkamitti deemna ija hidhatee deemuu hin dandeessu. Ijji immoo akkanumatti walirra babaatu tun kakuun as deemu kakuun achi deemu ija ijji ijaan wal dhawee namni dabru kun rabbi nuu dhiisullee ni mala. Ammoo ija gatiitu jira. Ija xiyyeeffannaa ta nama kana xiyyeeffattee laaltuu fi ijji akkanuma walirra baate adda addaa beeku. Aliyyi ibn Abi Xaalibiin laka al-uulaa wa alayka thaaniyaa jedhanii ni beeku. Ta duraa san rabbiin siin hin qabu jedhan dura qib dhiiraa fi dubrinis dubartiinis karaa waliin nama fidee ijji walitti nama dhaabbatu jira. Takka oduma deemanuu ijji waliin nama dhaabbata. San rabbiin siin qabu jedhan. Lamaanii deebiftee yoo laalte immoo itti gaafatamte. Ta lamaanii sagantaan deebifte jechuudha. Sagantaadhaan ija gatiitiin laaluu deebite. Kana siin qaba jedhanii. Mee gurruma haa isin buutu yoo xiqqoo gheeybillee isiniif fakkaate hogga namni isinitti haasa'u isa isheenii waa warra samii haasa'u ammoo waa warra jannataati immoo namni ji'ullee yoo isin keessa jiraate guyyaa tokko isin fayyada kiishuma moggaa tokkollee taatu haaya achumatti haa isin bira teessu guyyaa tokko isin fayyada. Haala amma tuni nuti keessa jirru wajji wanni nan haasoo kun wal dhabuun ni mala. Haala namoonni tokko tokko hojjetaa jiru wajji wal dhabuun isaa ni mala. Ammoo dhugaan jirtu tana. Dhugaan jirtu tana. Akkas jedhaniin. Akkanuma wajji nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam umrii isaanii wanni jabaan kun sadeen kanaa beeku. Ija tiisuu, qaama saalaa ofii haraam irraa tiisuu, arraba tiisuu wal qabataadhaa beeku. Maal jechuu lafa kaayan? Ijji summiidha jedhan. Ijji sahmi rasaasa ijji rasaasaa beeku. Rasaasa waan itti darbatan dhawu jechuudha. Namumti waa balaa shammadee qalbitti hin galu ijaa beeku. Nama ijji itti sin dhaabbatin qalbiin tee ittuun buutu. Nama gowwaa barbaadadhaa gowwaa. Manguddoon gowwoomsitan yoo jiraate barbaadadhaa. Ani immoo akkasitti illee gowwoomu beeku. Waan ijji hin laalin qalbiin hin yaadu. Waan ijji hin laalin arrabni hin dubbatu. Kanaaf ija dhoorkan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijji tun rasaasa hamaadha. Nadratun dura laalcha. Waan tokko dubartii alagaa takka ijji itti si buunaan dubbachuu dubbisuu deemte. Intal jaan tattaa'ee ishee deemte. Yookaan akkanuma nama gartanii dubbifta hin dubbiftu. Dura ijaatu itti bu'a. Ija booda immoo summa kalaamuun jedhee nazratun summa kalaamuun summa mawcidun summa liqaa'uu jee bara. Dura ija ijji hamtuudha. Nama ijji itti buute tokko arrabni dubbisuu deema. Arrabni yoggaa dubbise maaltu dhufa asitti? Baay'ilamaan dhufa. Tilifoona Amma si galee tilifoona fidii jechuudha lakkoofsa. Amma si galee eenyu gowwaan isin gowwoomsisan dubra namaa dhiisaa adaba keessa haa godhuu namni dargaggeessi hundi adaba godhee haa deemu hanga isin fuusifnu naamusa keessa ni deemu. Isin fuusifna guyyaa tokko ililili jennee isin fuusifna inshaallah. Dhugumaa bara hin haftan ni fuutanii ammoo namni al oola guddise fuudhullee barakaan ta'uu beeku. Amiin maal jennaan katabe abada. Laalcha, kalaama, dubbisuu, baay'ilama walitti dhufuudha. Badiin badii dura bar porsisa dheeraa jira barbaabaa. Badii wayi bakakkaa taatee samii buuti. Miskiina. Eenyu gowwoomsa? Badiin bakakkaa mi bara. Porsasa dheeraa jira odoo badiin hojjenne dura karaa dheeraa namni bira dabruutu jira. Kana dhoorkiti shari'aan. Karaa dheeraa san dhoorkiti bar walaa taqrabu zinaa quraanni hoggaa jiru. Walaa taqrabu jechuun maal jechuudha? Ittiin dhihaatinaa jee malee barbadiisa hin hojjetinaa ni hin jenne ittiin dhihaatinaa ittiin dhihaatinaan tun maal? Horsosa dheeraa kana ka booda deemee achiin xumuramu kana ka booda deemee badiidhaan goolabamu kana horsosa kana dhorkan. Ija akka maleen wallaaluu walin laaqamiinsa akka malee ka dhiiraa fi dubartii masi galee haasawa fokkataa haasawa gatii hin qabne maqaa jaalalaatiin dhiiraa fi dubartiin haasawa fokkataa namni jaartii ifittuu hin haasofne miskiinni faan jaartittuu hin haasawu haasawa akkasii kun namni jaarsi abboonni kun jaartii akkasitti hin haasawu akka namni namni intala namatti haasawu san haasawa akkanaa kana kana dhoorkiti shari'aan dura isa kana ka booda badiif nama saaxilu jechuudha. Isinii galee tanaaf ija tiisuun dirqama ta'e. Ijji insha Allah rabbi nama gargaara waan argan eegurraa of eegu. San booda maaltu dhufa duuba? Ija tana booda haasawni arrabaatis dhufa. Badii hojjetuunis ka dhufu achi booda. Yoo ija tiisan ijji nagaya argate dachiin rabbii tun nagaya taati jechuudha. Qur'aana kun ayata qur'aanaati. Hawaasni tokko kabajaa tanaanii hariiroo isaa fi hawaasummaa ta dubartii fi dhiira jidduu jirtu akkam bultan nagaya assalaamu alaikum illee ulamaa'iin bar dargaggeessaa fi shamarran salaamtallee waliin jiin jedhanii bar kitaabni duruu kama guddoon gata salaamtallee jiinaan jedhan yoo ayyo guddoo fata ayyo guddoo assalaamu alaikum yoo jette malee dubra kana assalaamu alaikum salaama kee saree naa nyaatu salaamni kun ergaa biroo qaba karoo karaa Akkas jedhan kitaaba fiqaa fuqii fiqahaa dhaggeeffadha manguddoo gala. Dubra irratti salaammatinaa jedhan. Maaliif balaa yoo harkise hin beekan salaamni kun. Akkas jedhanii bara ilaa achi gahutti. Ilaa achi gahutti eeganii beeku. Kitaaba fiqii manguddoo gaafadha hunda manguddoo fiqii karaa gaafadha. Irratti hin salaam warra irratti hin salaammatinaa eenyu dubartii nama gurguddaa haawwan haadha balu haawwan kunuu haawwanii beeku. Nama xixiqqaa'uu mi bara haawwan gurguddaa kana kaa akkam bultan haayyo guddoo jedhatti garbee kana yoo salaamtaa jette malee jedhanii kanallee eegan sadda zari'aa jedhanii hulaa cufuu jechuu odoo bakka san hin geenye hulaa balaa cufuu jechuudha. Akkasii abboonni ulamaa'ii feete manguddoo dulloomte gaafadhu na kijibsu. Nuti amma salaamtallee hin jiinaa jechuu sanillee waa isin hin geenye aboo ijaan adaba godha arrabaan adaba godha hanga rabbi guyyaa keessan isiniin ga'u mudhii teessan jabeessa. Waliigallee amma qabattoo ta'e itti jabeessi yoo xiqqoo laaftellee achi siqii urii itti jabeessi hin malu. Inshaa Allah guyyaa tokko kabajaa fi ulfinaan mana kee seena. Walam yadrib nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sabiyyan walaa xiflan abada. Barnoota kana qaceeloo dhaggeeffatan. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa daa'iman dhoyne harka isaaniiti. Maa daraba Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam Aishaan akkana jette. Nama takkaan dhoyne, beeyladaan dhoyne, waan tokko harka ofiitiin akkana dhawan hin beeku. Isaani kan nuti jala deemuu qabnu wafii rasuulillaahi uswatun hasanaa jedhanii. Akkanuma wajjin ammoo akkaataa dhawiinsaa kan ma namni akkamitti egaa namni waluma dhawaa wal guddisaa jira. Nuti amma akka Afrikatti waan nutti illee haarawaa biyya faranjiitti dubbii birootu kun namni akkana kaaftee waa dhawuu ni hin dandeessu aangollee hin qabdu. Mul'annaan sii dhumatte duuba. Suni nuti Afrikaan wal tumaatuma. Akkanuma kanaaf wal tumaatuma guddanna haa ta'u tumiinsi kun akkam ta'uu akka qabu. Qajeeloo dhaggeeffadhaa amma. Filatamaa dura uleen tun shari'aa Islaamaa keessatti uleen tun akkam jechuudha. Warra kamtu bakka tana irra qunnamee sanillee ni ilaallame. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان نبي رفن قابته صلى الله عليه وسلم جولي لما تو ججرا قبروتها جولي جانيسا توكو علي كني aliyyuma kennaniif akkana jedhaniin laa tadribhu jedhaniin hadaraa mucaa kana hin dhawin jedhaniin yoo garta barsiisa isaanii barsiisa kana qajeelloo qabadhu hin dhawin mucaa kana فإني نهيت أني نين دوركمه ربين كي ينا دورجه عن درب أهل الصلاة نما صلاة dhawuu na dhoorke Rabbiin wa innii ra'aytuhu yusalli mucaa kana ka salaatuun arge eega nu bira dhufe isaa salaatuun arge hadaraa Hin dhawin mucaa kana jedhanii kennaniif. Asumara alaa jedha. Ani Rabbiin kiyya na dhoorge jedha. Nama salaatu dhawuu na dhoorke jedha. Beeyladaa'uu takkaan dhoyne isaan. Namaami beeyladaa'uu. Yoo duula deeman malee jette Aishaan. Gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe. Fandur ilaa samaahatihi mee laafina haala gaaroommina nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Namni wanni adabuuf ijoollee ta'us wanni adabaniif haala isaa tolchuu fi tolinaafi malee irraa kafalatuufi miti. Kanummaan adabu sunillee. Hijaarraa kafalatuu osoo hin ta'in haalli isaa yoo tole jedhanii. Kanaafuu amala ijoollee saniitiif odoo nama hin adabne duratti eeguu fi dogoggora jiru san uleen deemurra dogoggora itti nama tumuu deemtu san silaa hubachiifte. Maaliif akka dha'uu deemtu dura rakkoo inni qabu bakka inni hanqina inni qabu hanqina san hubachiiftee akka amanu yoo taasifte amansiifte irra bareedaa ta'a. Nuti tarbiyarraa wanni beeknu ulee qofa beekna. Ulee beeknaa beeku. Ijoollee adabatti guddise namni jedhaniin nama tumee guddise jechuudha. Katabinaa siifa. Ulee tanatti uleen tun yoo ta'ellee dawaa irraa boodaa eega dawaa hunda dadhabde mee dhiiroo yoo kanatti beeke akka akkatti beekti harkatti kutaaf jee yoo akkatti beeku taate jedhanii uleen aakhira dhufti malee jalqabumaa nuti ulumaan manaa gabbaana xiilaa magaalaa binneetuma as kekkeenyee ijoolleen lubbuu asi keessaa qabu. Akkasii baree miskiina gaarii ni beeku. Ka qaraasisu xiilaan qaraaja. Ka ergu xiilaan erga. Ka guddisu xiilaan erga. Ka ijoollee qaraa'isu xiilaa kaaya. Intala takkaan hin himaatiin oola ijoollee qaraa'isi jeen hima firaati. Dura halangee barbaaddi. Halangee barbaaddee xiilaa fiddee akkasii uf dura keessee ijoollee kottaa karaa jettiin. Mee ijoollee maaltu as deema ganaa ijoollee kana garu akkamii as deemti yoo as deemtellee akkamii galaafiu. Ijumati yaa hin argee beeku xiilaa barbaaddi dura odoo ijoollee yaamne xiilaa kana bakka inni bu'ee fuutee fiddee kottaa karaa jetti. Dubbii amma beeku dubbii kun akkamii qaraa'u. Le'annoo wanni nuti hojjennu hundi ulee wajji walii hidhaadha. Ulee wajji. Uleen tun badala ijoollee yoo waa balleessi itti himnu dura gama nyaaneen dhoyde akkamii akkana goota jettaan deebite. Yaa obboleessoo akkana godhuun gaarii miti dura yoo jette maal qaba? Dhoyne itti himna. Mucaanis hamaadha waan malee hin dhagahu beeku. Nuti cinquma teenya. Amrumaatu cinqii ta'e sila haqiiqa dhawanii akkamiin nama himan shee. Yoo didde faa si dhawan malee dura yoo suma himan maal maaliif hin dhawamee hin mucaan rifate dhawiinsarra rifaatuu inni rifatee isarra miidhe. Maali jedhan maaliif akkana gootu ija hin qabdu jedhanii hin deebi'an. Eega dhawan. Ulee fi guddisa walitti hidhuun bareedaa mee jedhaniin. Ibnu Khalduun sheekni tokko jabaa sheeka wanni isaan innilleen akkana barreesse. Ijoollee irratti qalbii jabaatuun dhawiinsa aadaa godhuun ijoollee mirqaana dhoorkitee hifannootaa fi kijibaa fi sodaa fi shawwada barsiiftii jedhan. Yannoo ati waan uleen deemtuuf ijoollee wama nagallee si dhoysitee gootu. Ni shawwaddi mas. Kakatti hogga dhuftes kijiba kana seenti suma jalaa ba'uudhaaf hogga hojjettu ni kijibdi hogga sitti haasoytus ni kijibdi kijibni kun akka itti si jalaa bahan kun amala ta'a. Maaliif uluma tana dheefa. Booda namni sun nama nama ganuun, kijibuun, sobuun, hatuun amala ta'eef ta'ee guddata asumarraa ka'ee. Ibnu Khalduunii akkana jedhe. Ammallee wanni nuti ijoollee yoo ka adabnullee taane aban adabnu kun waan ijoollee salphisu yoo qaanyeessu ta'uu hin qabu. Hiriyaa isaanii fuula duratti yoo tumte ijoollee tana nama fuula nama kana keessatti ijoollee takka tumte nama kana keessatti. Akkam fakkaata wannan bar namni akkuma ati miira qabdutti namni miira qaba. Wama si dhagayamuutu nama dhagayama. Xiqqaa ta'eef waa itti dhagayamuu dhabuun hin ta'u. Odoon balleessillee abbaan kiyya akkamiin namarratti na tumaa? Waan juutanaan nama keessa jiratu. Masii galee ijoollee nama fuula duratti dha'uun wanni ati adabdu sun adabbiin tun ulee qofaami adabbiin ati adabdu sun namarratti tahuu hin qabdu tun nama qaanyeessuudha malee waan ati adabderra qaanyee ati qaanyeessinaatu irra hamaa tuni tokko ta lamaanii namarratti himtee bar waan akkanaa hatee bar wayi fuudhee bar jettee miti waan akka nama warra kafalatu yoo adabuu si fakkaataati. Laakiin hattuudha mucaa ni hatee hogga jetteen saahibban isaa fuula duratti takkaa'uu nama kana fuula duratti maaltu nama dhagaya. Namni waa guddisu akkanan godhatu akkanallee hin godhu nama kana hamilee cabsuu qalbii ajjeesuu umritti illee akka bakka tanaan kaane godaannisan fayyine qalbii irratti nama uumsisa jedhaniin. Akkana jedhaniin ilmoon tunis akkuma ati eenyummaa qabdutti eenyummaa qabdi. Akkuma ati miira qabdutti isillee miira qabdi. Akkuma ati mooraalii barbaadu mooraalii namaa jeesuun nama mataan du'e irra wayya nama hamileen duute irra. Namni mataan du'e Sayyid Abdallaa geessanii awwaala rakkoon qabu. Namni hamileen duute immoo bakka itti awwaalamu qabu beeku. Oduma deemee ganda qub tokko dhaabu ajalli odoon duune du'aa beeku. Du'aa taa'uu jedhaniini du'aa taa'u. Du'aa taa'u ni beekta du'aa tattaa'u. Du'aan bar kuun Sayyid Abdalla gale kuun tattaa'u jira. Qalbiin qaata duute qaamuma kanaatu asii nu cinqu jira malee nama garii qalbiin isaatu qaata duute beeku. Qalbiin silaa bakkiti fagoon jiraatte qaata achi galte laakiin jasanni kun waan duniyaa irra jiruuf jasanni kun guyyaa godaane malee waan deemuun hin taaneef asuma taa'a inni. Ijoollee akkasitti ruuhii ajjeesuun gaarii miti. Ulfinaa fi karaamaa ijoollee eeguu barbaachisa. Namni ilmaan guddisu akkam nama ilmoo tanaaf yaaduu yoo adaba qabsiisuu tokko je'ee yeroo garii kararraa bahuun namatti dhufaa jechuudha. Waan gaarii hojjenne jennee waan wal'aanuu hin dandeenye keessa seenna. Waan umritti godaannisa ijoollee daa'ima sanirraa hin haqamne irratti katabe. Yoo fedhe godaannisa harkaatu mataa fottoysinee harka quncaafnee yoo waa cabsinee gaafa guddatellee abbaa kiyyaa as na dhawe jechuu ka beeku. Bismillaahi kolkoloo. Masii galee hin horin yoo ijoollee guddisuu hin dandeenye numa horiin ofirraa dhiisi. Hanga godaannisa kana abbaa kiyyaa gaafa ijoollee as na dhawe hanga jirutti akkana godhuun bareedaa miti. Asii galee kuni waan of eeggannaa jira. Ati immoo gosan hamtuu yaadne khayruma jedhu booda inni aaree. Yaaba mucaan sun bahee jaa boodarra deebi'ee eega waan darbe darbee booda mucaan sun akkam ta'e mee ilaali. Haadhanis yoo wallahi ufumallee qoma. Atis hoggaa waan jettu uf hin laallattu jetteetuma lolti isiin itti miskiina wallahi masii galee. Miskiinni kun jidduu sanatti ija hin qabne. Ijoollee akka nama guddaa dhoyta. Of hin laallattu jetti isinis hanganuma jammeedha niin aaree woman ta'ee hin beeku. Abbaadha badaa abbaa beeke. Amma namni akkas godhan as keessa hin dhabamu beeku. Namni akkas ta'e amma as keessa jiru shakkaatu. Miskiina. Maali abboota hin beekaa bara abboota akka itti guddisan hin beekaa. Hin beeku namni amma godaannisa akkasii qabu asuma keessa illee jiraatu. Abbaan hundi har'a booda waan akkasirraa qulqullaa'uu barbaachisa. Kanuma kanaan haasawanii waa wal'aanuu, haasawanii rakkoo wal'aanuu beeku. Kijiba dhiisuu. Ijoolleen akkuma kijiba ati itti kijibdu kanatti dhugas beeyti. Dhugas ni beeyti bar maaltu kijiba qofa beeyti siin jedhe. Dhugarratti itti haasawu dhuga gorsus akkasuma beeyti. Yoo gorsan irra wayya ulee sanirra. Eega nama nama of beeku ta'e ni gorsita. Ganamatti kijibna, galgalatti kijibna. Ganama hogga bobbaanu, hogga ijoolleen iyyiti. Karameellaan sii fida, shokolaattaan sii fida, habaabiin sii fida, maarroon sii fida. Tarrisiifne bar takkumallee keessaa kijibanii wayyaame. Tarree taakka lama sadii afuriin geessee bobbaate. Hoggaa ati dhufte mucaan hin daganne ati immoo ni kijibde hoggasuu fidullee niyyaan qabdu ammas. Mucaan eeguu jira guyyaa kana guutuu. Hoggaa ta'e mee wanni sun baaba ammas kijiba lamaanii fiduu qabda. Akkana ta'eetiin bara akkana ta'e kijiba kijibaan wal'aante. Ammas rakkoo bartunis kijiba kijiba irra hidhaate. Akkana ta'eetiin bara akkas ta'e dagadhee marroo ta'e hin daganne duraanuu ni jenne. Sanirra hin fidu. Yoo iyyees deemi taa'i adaba kee godhe hin fidu. Yoo fiduu hin finne hin fidu. Yoo kaan ammoo yoo argadhe ni fida. Kanuma kanaami maal yoo kana jedhan maaltu bada? Mal badala kijibdurra haati guyyatti hoggu 50 kijibdi haati. Maarroo bira gadi shokolaata illee siif hoggaan dhufu maarroo illee muuzas ni fida. Maarroo sin fida. Haatinis akkasuma hin kijibina. Mucaan kijiba kanaan guddata. Wamaati arra irra dalayde ilmoo isa irra dalaga gaafa guddatu. Kijibni ni dhaalaan waan baratanirra waan dhaalanii hamaa beeku. Waan barate namni dhiisuu danda'a. Waan dhaale immoo dhiisuu hin danda'u. Itti kijibdee guddiste, itti kijibee guddise. Tumtee guddifte, tumee guddise. Farakaasaa abbaan kiyyas ni tume, tumuun qabaa. Kanuma kalaame sokkisiisuu qaba. Haateenii sokkitee mi innis tasaa sokkisiisuu qaba. Dhiirummaan akkasi. Dhiirummaan abbaan kiyya itti bule sanitti hin bulaa jedhe innis. Amma galee dogoggora kana keessaa bahuu qaban inni. Asii galee odoo seerri tumamee dirqiin ijoollee dha'uun mamnuu hajuu odoo tumamne biyya sanatti dura buunee akka shari'aan nuun jettetti yoo deemne seerillee nuun dhaqqabu beenu. Masii galaa ijoollee godaan isa umritti irraa fayyuu hin dandeenye rakkoo hawaasaa hanga taatutti gariin ijoollee magaalaa teenya qub tokko dhaabde tana mee guyyaa tokko itti siqii gaafadhu maaltu biyyaa si fide jiru gariin ka uleen abbaa ariitee jiran. Mee amiin maal jenaan dila ijoolluma amma tuunis waa kadhatu tuunis ala ciiftu kana mee gaafadhu dhibbatti nama hanga tokko gara jabeenya abbaatu manarraa ari'e. Gaafadhu na kijibsiisa. Maaliif irraa baqatta gaafadhu itti siqi. Eessaa dhuftan maaliif dhufte wallaahi abbaa kiyya tokko ofirraa dadhabee tuman garuma cabxee naaf guyyaa halkan gurraacha badee kajuu yoo ati arguu baatu anaatu kijiba. Deemee maal ta'e kun amma rakkoo nama tokko bira dabree rakkoo hawaasaa ta'e ijoolleen sun rakkoo ta'a. Rakkoo hawaasaa ta wal'aanni isii ulfaatu ulfaatu ta'a. Kana ofirraa eegan jedhan. Ijoolleen ammas akkasitti xixiinsa sanii fi ulee fi haala kana keessa guddattee ijoollee sodaattuu yaada tokko hin qabne tammoo tasgabbii hin qabne ijoollee akkasii taatee guddatte. Akkamitti hawaasa ganallee hawaasa waa gooti ijoolleen akkasii. Baarayni amala isaati, sodaan amala isaati, tasgabbii dhabuun amala isaa ta'e ulee nama uume. Oofaa fi lolli kun bada saricha bada maarroo lolli kun guyyuu haala hamaa keessa nama galchite. Rabbumaa jecha guddanne malee namni garii wallaahi islaanii waan guddatu beeke akka waan isarra dalagame yoo laala. Nasii galee maanaan isaa dhufee akkas akkas ni dubbata waan akkasii hin dubbatu. Isa mucaan kun duruu baalagummaan tun asheettee fi duruu firii sii nyaatee kun. Yaa ergamaa Rabbi zinaa dalaguu fedha hayyama naa fudhaa jee. Siin dhumanne amma asitti. Namni masgiidatu si dhiisa. Ilaa hanga kanaa sheeka daffartee waan baalagee barte san dhuftee asitti sheeka irratti haasoytaa yoo jedhan gurra kana si qabanii ala san si buusanii beeku. Akkasii bar. Mee as dhihaadhu jedhaniin isaa. Oguu namtichi jecha kana jee mee udnu minnii jedhani mee as siqi jedhaniin abbaa. Duruu bakki inni jiru galeef ture. Nama nama guddisuu beeku. Bakki mucaan kun irra jiru sadarkaan mucaan kun irra jiru duruu galeef ture. Gaafuma inni gaafatan mee as siqi jedhaniin natti dhiyaadhu jedhaniin. Biratti dhiyaate hanga harkaan tuqan takkatti. Mee zinaa kana sii hayyamuu dura haadha teetitti yoo zinaa godhan ni feetaa jedhan. Beey magan jee duba haadha tee akkamitti jecha kana namni akkamitti jechinuu ni ulfaataa beeku. Haadha tiyya moo laa jee bar no jee bar. Mee miskiina mucaa. Hayya obboleettii teetitti yoo dalagan yoo no haboo fi adaadaa ta'e yoo no. Hayka akkas taate. Duuba namni ati irratti badii dalaguu deemtu kun takkaa haadha namaati, takkaa intala namaati, takkaa haboo namaati. Namni hundi akkuma ati jibbitu sanitti jibba nama fiiti fi akkamii jedhanii ni rifate. Qoma isaa tana harkaan qabanii yaa Rabbi isa si haa xaaharsu jedhaniini harka qomarra kaayatan achuma qulqullaa'u. Aduu san booda waan sana isin deebi'u. Akkasi wal'aanan. Rakkoo san keessaa haasawa kanaan baasan jechuun lolaanii miti. Yoo amma yeroo san takka lolameen takka wanni tokko jedhame halli minnaa jeetuma warri dirraba halli safaataa eenyu irratti godhan jee hulaa saniin uf dhawa kutee beeku. Kutee beeku. As siqi jedhanii ni hubarisaan mee as dhihaadhu jedhanii harka qomarra kaa'anii Rabbi si haa xaaharu jedhanii aduu san booda mucaan sun waan sanitti hin deebine. Gorsaan wal'aanammoo amma lolaan wal'aanama. Gorsa uleen jirti lolli jira. Namni ruuhiin namaa akkuma lola kanaan ati itti haajamtu ruuhiin namaa naman karaa nagayaatiin itti dhufe dhageessi ruuhiin gariin ta dhugumaan duute yoo ta'e malee. Hogga san irra qaanfattillee hogga san irra rakkattillee. Hogga san tawbaan irra qotaa jechuun bar Karaa inni inuu san irra beekawu bara. Lola santu irra taya san beekawu barin. Gama lolaa deemte karuma inni fedhu dhufteefi bara. Sareen isii gama sharaa kan akkanatti lafee fuunfataa kara sharaa achi deemtu tokko duuban dhufee sar jeen jee. Gama an jaaladhu na ariite jetteetu utaaltee sharaa walakkaa buute jedhee miskiin. Amma sii galee. Duraanuu karaa seentuun dhabdee lafee namni daddarbe sana fuunfataa sharaa jala geesse sar jeen duuba. Karaa na jaaladhu na ariite jettee sharaa keessa buute jedhe. Namtichi kun amma yoo lolaniin tana barbaada wili. Hoo sheekotiin oofaa namarra baabde abazzaatee jirti jeetuma. Hulaan baya akkasiimi akkuma lolatti ati amantu tolli irra qalbii nama qaba. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta faddan galiidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Akkas jedhanii. Waan uleen nama hin fayyadne gorsi nama ni fayyada jedhan. Dirqin akki jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam Rabbiin waan biirxee irratti namaan kennine tola irratti namaa kennine. Waan karaa biirxee dirqiin deemte siin kennine karaa nagayaa hogga deemte sii kenna Rabbiin jedhan. Laafintiin tun ta Rabbiiti laaffisaa jedhan. Aishaan radiyallahu anhaa qaalat maa daraba Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an nabiin takkaa harka isaaniitiin waan takka hin dhoyne jette qaxxu jette wahuma takka harka fiiti dubartillee hin dhoyne haadimallee hin dhoyne wahuma takka walaa daabbata yoo karaa rabbitti duula deeman malee takkaa waa dhawanii hin beekan jedhan kana hoogganaan duniyaadhaati Kana ka hin dhawinaa, ilmaan hin dhawinaa, nama hin dhawinaa yoo je'ellee irraa fakkaatu nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Takkaa ufiif waan kana hin goone duuba. Akkana jedhaniin warri akkana dalaguu danda'u warra ulul azmi jedhanii nama sabrii qabu nama dhugaan aara fi liqimsuu danda'eetu haala isaanii kana argatuu danda'a. Jabeenyi humnaa miti. Laysa shadiidu bisur'a. Innama shadiidu alladhii yamliku nafsahu inda al-ghadab jedhanii. Nama jabaa jechuun waa nama nama kuffisu, humnaan nama kuffisu, ka xuunchaa qabu jechuudhaa miti. Nama jabaa jechuun nama hogga dallanee aara isaa qabatuu danda'uu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aara isaa qabatuu danda'u. Akka waliigalatti nama dhawuun dhawiinsi kun qaa'idaa qaba jedha ulaagaa qaba jedha dhawiinsarrattuu waliin gallee beeku dhawiinsi yoo ka jiraatullee ta'a ulaagaa qabaa jedha hanga kana dhaggeeffadhu ijoollee amata 10 gaditti ni hin dhawan amata 10 olitti salaata irratti dhawaan jee salaata sunu daa'ima xixiqqaa kana wanni uleen an fariirsan barbaachisaa mii jedhanii Wanni tunuu amrii salaatati ka nabiin amata 10tti irra dhawaa jedhu sun waa'ee salaatati. Waan salaataa gadii waan jiruudhaa, waan adabaa, waan haalaa fi amalaa ijoollee amata 10 gaditti ni hun dhawani numa gorsita haga danda'ame malee uleen hin dhawani taakka jedhu. Ka lamaanii uleen ati dhooytu tun waa xiqqoo ta'u yoo adabbillee taate harka baasee kootu ijoolleen jedhaniituma akkana godhan san. Adabbii xiqqoo tahuu qabdi akkuma soogiddi nyaataaf barbaachisu jechuudha. Sooginni soogiddi hanga humna isatti yoo nyaatatti godhan nyaata mi'eessa. Yoo irra dabre yoo nyaata fokkisa jechuudha. Nyaata sun matumaanuu bade jechuudha. Ati silaa wanni itti soogidda itti gooteef balleessuufi miti. Tolchuuf itti goote soogiddaa itti guddate maal ta'e nyaanni ni bade jechuudha. Hanguma namni soogidda fayyadatu adabbii ijoollee irraa hangasii xiqqeessa. Hanguma soogidda xiqqaasa yoo haa ta'ullee taate akkas goona. Yoon kaan ijoolleen amala godhattii waan sana. Dhawiinsa kana amala godhattee waan sodaattu dhabdii hubana. Waan feete sodaattu ulee yoo fagaatte anuma dhaawame waan jiru. Maal fida yoo fagaate anuma dhawa tana barree jirra qaamni nu baree jeetuma qaama si kennee ihin leentu osee dhaggeeffate fixattee siin jaa afaaniin hin dubbatin malee garaa keessatti fixattee jaa hoggaa ati ulee irraa dhaabde inni bakka sanitti dhaqabe bakka qotaa bakka sanitti deebi'ee kissi waldi kuna waan fidduu si laala jechuudha. Borus numa dhooyta harkis hin dhukkubu akkam goota. Akkas osoo hin taane ammuma soogidda fayyadatan takka jedhan. Laa yujladu fawqa cashari jaldaatin akkana jedhan 10 ol Halangee xiilaa 10 ol naman dhawan yoo haddii taate malee jedhan. Haddii qazfii, haddii zinaa hoggu 100 dhawaa dargaggeessa badii dalage dargaggeettii hoggu 100 dhawaa jedha. Nama zinaadhaan nama arrabse ka ragaa hin qabne hoggu 80 dhawaa jedha. Waan san hin tahin yakkumaa fi maqaa adabbiitiin xiilaa 10 ol nama dhawuun dhoorkaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aqsaan 10 jedhe nama guddaa beeki kun. Ijoollee mitii bar kun. Nama guddaa abbaa fedhe. Manguddoo ganda keessaa gizee garii damiinanis nama numan garafani. Nama garafanii bara zamana tokko hidhaniituma garafan. Kaan sayiliitti yaamanii kaan hidhaan hidhanii horii irraa qalanii waluma garafan. Garafuun amalumaa beeku. Waluma garafa namni. Miskiina. Galasii galee. Halangee 10 ol akka hin dhooyne garafaan kun eenyu nama ballaqee gurguddaa dhabaanaa beeka. Dargaggeessa yoo ta'e xiilaa 10 ol dha'uun qabdu. Daa'ima ni hin dhooytu yoo salaata irratti taate malee. Gorsi hin barree akkam goona haala kana. Mokkori. Mokkori. Asii galee. Umar bin Abdul Aziz barreessanii waraqaa facaasanii dhawiinsa 3 nama ijoollee qaraasu. Dhawiinsa 3 ol ijoollee akka hin dhooyne jedha. Sodaa ijoolleetti uuma wanni kun jedha. Adabumaa jecha mucaa tokko qafa kottu harka bas jedhanii akka ustaazni garaa namaa laafu ustaaz Umar faan ha garaa namaa laafu itti nama ustaazni gariin hamaa beeku hiixatee ilmoo namaa dha'uu ilmoon ilmoon dhaltee hin qabdu ati haati ichitti fooxaa mudhitti hidhattee si dhufte ichitti masii galee matarraa fuutee asii hidhattee rakkoo biroo ofitti banti ijoollee gara laafaaf namni Ijoolleen ta nam tokkooti miimmas ijoollee kun garaa laafan ta ofii qofaa miti. Daa'imni hundi namni daa'imaaf garaa laafuu qaba. Man lam yarham sagiiranaa wa yuwaqqir kabiiranaa falaysa minnaa jedhanii beeku. Namni daa'ima keenyaaf rahmatan godhin guddaa keenyaan kabajin nama keenyaa mi jedhanii ni beeku sallallahu alaihi wasallam. Daa'ima hunda rahmata keessaa namni rahmatan maa godhu akka ustaazaan jiru beeku. Ijoollee haadhaa fi abbaanuu amala wallaalantu achi fidan kaa. Birciqqoo cabsee manaa fixee gandi waan bishaanii dhugu dhabe. Kana ustaaza bira fidan. Mee akkam abbaa isaa godha ustaazi. Mucaa amma manatti yoo gale qalasa bishaanii dhuguu hin qabne cabsee fixee. Kana ustaaza fidan qabanii hee ustaaza jedhanii itti kennan. Haya mee akkam godha. Rabbi sabrii isaa haa kennu nama ustaaza ta'e kun galata illee hin qabu beeku ustaazni. Galata illee hin qabu subhaanallah waan akka ustaaza galata hin qabne liqambaruma gabareeti galanni hin jiru beeku. Liqambar gabaree fayyuma ooyiruun duubaa gaffooyti malee galatoomi namni ijoollee hin jiru. Anni beekaa beeka waan hin beeku seemu jira. Ustaazni nama Rabbi rahmata godhe galatoomi namni takka ustaaza hin jedhu. Mee guyyaa tokko jira dhawatti galatoomaa haa jennu ustaaza mee mee yeroo kam goona waan kana. Ustaaza muraasa walitti qabnee badhaasa xixiqqaa tokko kennineef galatoomaa guyyaa jennu nu feesa. Dhugaan siin jaa beeku. Mee naa qabadhu waan kana mee. Moo namni jajjabaan hin jiru as keessa. Isinirra namni jabaan ni jira. Qabaa waan kana ajandaa godhaa mee. Irra daleenya. Guyyaa 10 kana keessatti yoo nuu milkaa'e maashaallah. Yoo har'a milkaa'e illee guyyaa tokko milkaa'a. Guyyaa galateeffannaa ustaazaa barbaachisa Dirre Dhawaa keessatti. Biyyi ustaazni irraa eegalame Dirre Dhawaa fi Hararii beeku. Ustaazni biyyi ni hin beektu ustaaza jechuu beeku. Amma wal dachii rabbii wal ga'ee sheekha muftiinis ustaazuma jaa warri baddaa kun. Ustaaza nuti ka jennu sheekhanii mi bar nama ijoollee qaraayisu. Barsiisaa ijoolleetiin barsiisaa islaamaa ammas ka madrasaa islaamaa barsiisuun ustaaza jenne malee sheekha gurguddaa akka Sheekh Adam Tulatiin ustaaza jenna. Ni jedhanii? Hin jedhan. Ustaazni beekamaa ka madrasaa qaraayisu jechuudha. Guyyaa galatoomaa ustaazaa kun akkam isinii fakkaata raayyiin bulchaa biraan jiraatu qaba wanni kun. Wallaahi guyyaa tokko galatoomaa ustaazan jechuun barbaada. Eenyu isin guddise nama addina tattaa'u kana ustaazumaa mi yookiin galata hin qabu. Haati mudhii hidhattee itti dhiqi jetti. Tumiif sitti ergine. Fooxaa bar asirratti uffatan asii hiiki. Amma si galee ijoollee cafaqiif sitti finne jettiin dhufte. Firraa akkanuma jeetu maatii mi baraa xiqqishoo wallaahi ustaazni sheekha badhaafamu qabu. Abbarrallee namni galata qabu ustaaza. Galatoomi ustaaza guyyaan jennu jiraachuu qabaan akka jira dhawate. Maal jettan maa ustaaz? Of sodaattan hin sodaatinaa. Karooruma keessan malee isin hafiixa baasu rabbi. Namni jajjabaan as keessa walitti chijaa galgala wal mari'adha. Karoora kaaya. Galatoomaa. Maa ifxaara tokko illee hin taane. Ustaazan wayillee hin kenniniif bakka takka fursiifnee galatooma jechuu hin danda'u. Dhugumaa beeku. Dhuga galata qabna. Galanni isaanii galata laafaa. Warri ulul azmi ilmaan namarratti marxifate isaan kana. Dhawiinsi ustaaza illeen ustaaza garaa namaa laafu kottu harka baasi jedhee godhaniituma dhiisan. Nan dhiisu jechuma agarsiisuufi malee miidhuufi mi beeku ustaazni. Amma si galee halangee ol ol ijoolleen dhawanii jedhan. Ijoollee dhawiinsa sadii akka irratti walitti hin qabne jedhu Umar bin Abdul Aziz barreesse zamana isaa sana. Barsiisan ijoolleedha yeroo sadii akka ijoolleen dhooyi godhanii barnoota godhanii ergan. Shureyh ilqaadiin akkana jedhe. Ra'yii isatti allaa yudraba sabiyyu ijoolleen ak daa'imni akka hin dhawamne yeroo sadii ol jedhe. Jibriil gaafa nabitti dhufe san sallallahu alaihi wasallam quraana barsiis gaara hiraa akhiratti quraana itti fide san na qabee na hudhee ganna dhiisee na hudhee ganna dhiisee obbu sadii na hudhee san booda iqraa jeeni bara. Yoo adabbilleen jiraatte hoggu sadii sanii ol akka hin dabarre. Bas harka. Haguma kana. Kunilleen zamana gariitti hin dalagu beeku. Zamana gariitti wanni ulee jedhan xumuramaa deemu jirti. Gizeen baradhaa dura bu'aa. Akkamitti ilmaan guddifnaa gizeen baradhaa. Uleen wanni biyya biroo jiru sun asis nu dhufa. Seera ta'ee tumama guyyaa tokko. Namni ijoolleedha akkana godhe yaa wayilaa guyyaa tokko. Ni sodaatamaa beeku. Dura buunee shari'aa teenya yoo qabanne nuti warra nagayaa taana. Yoon kaan maatiin maatii harbii taati beeku. Guyyaa mucatti telefoona kennan yoo akkana si godhan dawwali jedhaniin sii dhumatte jedhaniin. Lakkoofsa kophaa ka addaa poolisni Alo ani jiraachuu dadhabe warri keenya na hiraarse guyyuun hin tumama mirgan qabu TV ilaaluu irratti hin dhiisan geema nan laalu ani rakkoo keessan jira makiina yoo namni wal rasaasa wal dhaye hin dhufu ammuma pii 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 ni rifattaa ati hangi kun wanni kun dilli manuma kiyyaaf dhufe jechuudha. Amma si galee akkasii beek hin dogoggorin. Billiciin isiin biyyuu laal biibiin piip dachii tana ciroo gajan. Ati duniyaan jira moo akhiran jira illee beektu. Mucaa san yoo fedhan oduu ati gartuu lat godhanii deemanii oduu ijaan ati keessa dhaabbattee laal. Guyyaa tokko wanni akkasii oduu as hin dhufne adaba islaama irratti deebinee duraanuu waan uf danda'e qabna nuti. Jeeqamni maatii sun odoo nu mudanne bifa kanaan deemuu barbaachisa. Dhawinsi akkana ta'uu qaba. Dhawinsa jaldi hogga jedhan amma garafuu hogga jedhan haldhuma tana malee hattaa ta haddii sunuu tanummaan haddii shari'aa sun ta adabbii shari'aan hoggu dhibba nama dhawan 80 dhawan sunuu dhawinsa haldhooti malee halafee cabsuu. Jaldi.